Nagaa oltani? Nagaa. Akkam jirtu? Fayyaadha. Nagaa keessani? Fayyaadha. Meekkam? Maatiin? Nagum. Nagaa galatasa. Arra maal hojjechaa jirtu? Marga hamuttan jira. Shika maqaan koo Faanosee Guddaatan jedhama. Godina Arsii aanaa Hetosa ganda Hattee Andoodeetitti hojjettu misooma baadiyyaati. Hayyoon qe'ee Addee Fallaqachitti argamneefis egaa paakeejii guutuu fayyadamuudhaan horii aannanii akkamitti akka kunuunsan nu barsiisanii. Ani Addee Fallaqach Nagaatu jedhama. Teessoon keenya Hattee Andoodeeti. Naa amma horiidhaaf marga hamaatiin jira. Egaa akkuma arginu nullee marga horiidha osoo haamaa jirtu si arganne. Mee horii meeqa qabdu? Sa'a sadiin qaba. Lafa qonnaa hoo? Lafa qonnaa tushaa tokko bichaan qaba. Egaa ka baay'ee gaariidha. Akkuma arginu nyaata gosa hedduutu jira. Nyaata beeyladaa gosa hedduutu jira iddoo kana keessa. Mee eessaa argatta? Maddi isaa eessa? Marga kana gibirinaarratti hin argadheeyyu. Gibirinaarra han fudhadhe kanammoo lafa xiqqoo tanarratti baay'iseetan dhaabee akkanatti ittiin fooyyeffadha. Mee gosti isaanii maal fa'aadha nu ibsuu dandeessu? Gosti isaanii marga harbaa jedhama. Marga deeshoo jedhama. Ispaaniyaa hin jedhama. Ispaaniyaa san immoo shawshawwee jedhama. Gabareen shawshawwee jedha. Ispaaniyaa afaanii yoonnooti jedhama. Isaan walitti makeetan giraawwaa walitti naqeetan giraawwaa wajjin walitti makee wanna afur. Manatti himte kana nyaata beeyladaa kana mee natti mul'isuu dandeettu? Tokkoon tokkoon isaatti natti mul'isa. Tokkoo tokkoo isaa sitti mul'isa. Wanni kun nama bira jiru kana marga harbaa jedhama. Margi kun marga harbaa jedhama. Kan garasitti immoo hin argama. Tuni amma Ispaaniyaa jedhamti yookaan immoo shawshawwee jedhamti. Mukni tuni haga boona illee hin baddu. Gannaaf boona hin baddu. Achirraan immoo axirii zuuraa hin qabna. Amma axirii keenya zuuraa hin qaba. Kun zuuraasa. Kan horiidhaaf haameera wadheetan amma horiidhaaf akkanatti haame. Mukni irra jiru kana hoo goggogee jechuudha. Akkanatti irraa ganaxalee raawwadhee kan wanna adda addaa itti bilcheecha hin goggogaa. Ofii isaatiin daardarii isaa hin goggogaa. Akkuma argitan kana isaan itti xaqqabamaa. Axirii illee hin ta'a. Amma axirii gabaree shawshawwee zuuraa isaa maannoo sansallii dhaaba. Sansallii sun horiidhaaf hin ta'u, horiidhaaf bashitaadha. Sansallii sun. Kuni gini erga hoo dhaabanii horiidhaaf illee hin ta'a. Sa'a aannaniitiif baxaamitti aannan fida. Wanni kun jechuudha. Sansallii dhaabuu manna shawshawwee kana odoo dhaabanii itti fooyyeffatanii jedhee tan hassaaba. Amma immoo marga dashoon hin jira. Karaa marga dashoo sanii hin deemna. Kuni amma marga dashoo jedhama. Margi dashoon kun hoo laalanii mujjaa fakkaata. Kunoo. Mujjaa fakkaataa gini laslaassaa sila ta'eef waatiyyoodhaaf baxaamitti waatiyyoo hin guddisaa. Waatiyyoon immoo kanatti xaqqabamti. Haameetan qaraxxafee xixiqqeechee qaraxxafeetan horiidhaaf waatiyyoodhaaf hin kenna. Irra jira waatiyyoodhaaf hin fooyyada. Ni fayyada. Eessaa argattanii qonnaan bulaan keenya immoo eessaa argatee itti fayyadamuu danda'amee kana naayisuu dandeessu? Marga dashoo kana kan argadhe gibirinaati irraa hin argadhe hooni fudhadhu jechuudha. Hoo dhaabu tanuman dhaabe. Hoo tana dhaabu tanuma bichaan lafa irratti dhaabee raawwadhe. Kana amma ani irra haame kunoo kanuma argitan kana hunda ta'e dhaleetoo jechuudha. Kan haame kana kunoo annoo tokko muluu argadhe jechuudha. Ani muka takka han dhaabe kana hunda argadhe jechuudha. Tuni amma alfaalfaa jedhamti horiidhaaf waatiyyoodhaaf horiidhaaf baxaamitti annan ga'aa kenna. Kuni amma alfaalfaan kun waatiyyoodhaaf illee nafa hin godhatti. Waatiyyoodhaaf illee nafa ishii hin bareechisa jechuudha. Alfaalfaan kun annan isaa immoo baxaamitti nyaata kana wajjin walitti makee hoo kenne annan isaanii ga'aa aannanii naa kennan. Horiin tiyya jechuudha. Yeroo gannaa qofa moo boonas akkanumatti itti fufiinsan argama? Gannaaf boona illee hin dhabamu. Namni amma wallaan tiyya hin beekani. Gannaaf boona jiidhaa qe'ee kanatti hin dhabdu. Maaliifin bishaan jallisaa nan seensisa.
Ankaradim too. No got ethan metra toko gadi. Forera what ethan? Kure inkaba. Kure, cramti hot fe, no gun not fe. Kure sani. Forera what metri toko gadi. Forera, Bishan inkaba. Bishan kuyam baka ejetekana. Haga bunati lehindema. Amma akkuma argitutti bunni illee hin jira marga kanallee marga lafa xiqqishuu tanaani gannaaf waan hin dhabdu hoo dhuftuu jechuudha amma immoo gara axirii amma zuuraan isaa giraawwaa bichaa qaba giraawwaa san amma kootto wajjin deemnee ilaalla giraawwaa axirii kana amma giraawwaa malee waan biraan agartu giraawwaan kun horii dhaffin ta'a horii tiyyaa fi laadhaaf Nah, grawat aku ni. Kalau macam argi tu kan, zura sa grawat a, zura atiril lenan tak kama ma, horit ifi horit iya fil lenan tak kama ma. Marga, kan nafbon alle horit iya, marga abah ni je cura. Marga kuni hinjira, marga kanani ni atani, galabau jinu dikti maketan ladafi, annan gan argatta, annan. But amitan argatta wanna bira wanna tifayadamu qabu wanna bira biteta nisani fi fayadu marga kanafi galaba walitti maketan isani fallat baka horida fi qopechu marga fi galaba walitti han qopechu wajin demna kuma argitan kana kuno ba edari abade wanna matu saato korrame o misha allani haga margatu guyatti Guyat saa to korra letira taka kani horida marrai to korra gana mafi galgala letira kula sadeta nargatta saa takarra yechuda sadeni ramo walite taka mo injirti ishini gudora amma jamara selatate fi ishir ramo sadeti Guyat sedetan argat dah, gana maafkan gala, kita jahan argat lagi cuita. Amma aku mau argi tu kana, galaba kana amma aku mau argi tu kana galaba kana ini argita, galaba kana mo waliti maketan ani marga amma Muhammad ikana, waliti maketan isani fankin lagi cuita. Galaba kana me bifa kami ni waliti abdani tultan, bifa kami me kami tu kopesitan. Galaba kana aku mau argi tan kana, galaba kana wos asabamu mitani. Akar tahu hama meja coda. Minta anggal fatera wate. Minta anu olinar. Minta an alamat beri fundurat di sera wate. Galabasan sabah sabun dema. Juleti ya ba fundurat itu dema. Galabasan beri jirumma odok abu. Hama me beri nan sabah sabah. Juleti kabera wate. Fidera wate. Nan awak otio dan era wate. Aku margi tana kana akan tentulai tentejisa. Baik, garida me nyata sani kana bila kami kopesi tu, kami tak kopesi tan jatane lu kargis itu me. Nsi. Kargisisa. Amma aku margi tu kana kuli amma grawat. Grawat kana akan tentangkaratafa. Titik kece je cut. Akan titik kece aratafa war eta. Kuli amma grawat aratafa fit aje cut. Kena tu boleh setan, kerat apa? Aciran mu marga dah shoot. Aka galabah ojini, marat ani aka nyanyi je cut. Galabah ojini, boleh tifakai setan. Galabah boleh selat efi, aka nanti boleh setan kerat apa? Baik, gari. Kunimmo, show-showe ukan mo Spanya ya ema. Nak kumar kita angkara, show-showe leje. Tukon karat af tuja cah. Kita mau tukon, sad Afranu kita tukon karat af. Bisa walak tak katung karat af tan. Eh. Kini mau alfalfa je empty. Ishin tikisu ishin mau tikisu anu je nama alifin. Baik cun ishin ranjur. Baik lalafat. Baik lalafat. Ishin mau tikisu mati ishin anu ga. Ma
Malif the case it. Malifin, Aka Gabari onni Gabrina Nunjet eti, the Kachitanit, Akanet Wolit Mectani Kenani, Kenditan Nunjet of Akanagoni Malaya, but is that Lemur Twindan Ditch? Amma Mo Marga Arbai Amakun Marga Arbati. Baie magarisa magarisa mani sa baie na matitola. But tamit na matitola. Galaba kana kuno arkasadi ledun godunan danda akana tilal wolitti make galaba nar kamika barjidi anar kamu margaji dani harka tokko galaba namo harka sadi amma margi kunitti baete jechoda galaban harka sadi filata efi Koriti yafalla ta jechu Ario Ario arbona afiyae halkaro badale akabo kare Ario Ario lamma qaratafe kana sitta garsisu fommaleda kale galgala hamame to kani bule jechu han bule injira kuni amma jide jechu lamma ho qabdani Jite me bule cha. Karata fame bule. Walitti makame. Walitti makame bule. Kuni amma duratti horito kofan si agarsi se horito kofi. Margi harka tokko galaban harka sadi sinjedi. Inni ana kasinjedi san horito kofinta. Amma hori sadi selajrata nefi asirra hani hamame bule kanarra ittanida ajecho. Malifan horito kobicha nyat. Nu akum argitan kana jide amma. Kuni amma garagara main qaba. Kuni amma gogoga qaratafame hambule jidumma salala kuni amma gogoga kuni gini hammame galgal hammame bule jide jecho da kuni amma jida da malifin margawjin bule margawji hammame bule kana harkatte wodo qabde kuni gogoga da garagaramma qaba garagaramma gudda qaba gogoga da kuni gogoga manna jida kana wayya jecho jidin sa qaba amma mo nyaata sani Senita Garcisa Amma Baka Horinita Kinu Salon Baka Yaka Kanuki Sindu Sajra Yutu Nyata sani kenne amma ko akka nyata ni fotu rattan nasa nasa Don kuni wa mar nembra da wato Don kuni mo handa bra kana bishan ti ugo bishan kala ke channan na kafi ale ti ti nyata ne rata ni tin ne ni ati erga nyata wa rata bishan kala ti ugo to Ne ol mat ni le nyata asin ugde akkanati nyata ni ugandichu